Barii tiyya. Way micoo tiyya yaa rabbi yaa birraa micoo tiyya. Waan takka hin goone. Waan takka hin goone. Micoon tiyya. Ani kun fayya qabdi lubbuun isii fayya qabdi. Ummi bari Fayya qabdi fayya qabdi. bari ummi Eegsaa si fidan. beelti na jalaa jeebse micoo tiyya. Jaartiin isaatii fi ilmaan isaan harka jiran niin baafadha jee ifumatti haada dheereesse. Mee raabin ulaan ilaala ilmaan. Hin bahin laatu nu kaasi. Seeni na hojji. Samaali maali sodaadha boo? Kalaas lubbuu tee sodaachuu baannaan na hojji seen. Achitti yoo waan takka taate ammaas umarii maaree maaree na godhattee akka maqaa nan ture sila lamata. Moo boo. Ati waan akkana isaa dalagaa galte yoo dalagaa galte. Ayyee. Namni akka si barbaadaa jirus isaan kun ni beekan. Footoo ta'e hunda harkaa qaban. Saboo an aadiidha boo. Kanaafuu amma na dhagaye zabanyaan as jira. Deemeetiin wal dubbisaan. Gurbaan jiraannaan fudheetiin asii dhufa. Asii ol na jala deemuu mamnu'aati. Kanaafuu yoo ni fi walitti akka sirra geessan ittiin gaafatamu. Jarri kun si barbaadaa jira. Si dhufanii gabbahanii wanta akkasii godhan ana keessa hin jiru. Tutu uummata kana bakka nu barsiise siin Uummanni jaani. mujrimaanii beektaa yoo fedhan. Akkana siin jaanii siyuu qabatanii. خلاص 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 زادي خلاص زادي خلاص خلاص أبو دقيقة إذا كذا أس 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 تمام Ani ani dalagaa jira kuma qabanni waan asii waan akkanatti naa dalagu jira. Naajjeefadha kalas naajjeefadha. Egaa Jaartii sana garagalchitanii naajjeefadha. jaartii dhaggeeffatanii si tokko nama nuti jaartii kana jira si godhi laafu. Amma gattaa hiitanii. Eh hidhamee. Itti haasawanii. Kalas naajjeefadha. Hiitumti kaa kun akkatti irratti hidhanii naajjeessattee hin ajjeessattee. Hiitu taasisan. Kun osoo ta'e kun osoo ta'e kun osoo ta'e kun osoo ta'e garuu hin tuqin Suzana. Suzan. Ilmoo tiyya ilmoo guyyaa tokko qofa qofa daruu taaqas ta'u goojuu sana eessa reesse? Itti nyaattee ilmoo tiyya Awoo keessatti taa'u jiru. egaa Eessumaana nagaddiisi. Suzan ni kan jaartii. Nagaddiisi birra. Nagaddiisi. Gattai boo gattai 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 jaartii. Michoo qabi michoo qabi iftu michoo qabi. Suzan Suzan si bareesse haa boo hogguu ati waan akkana galee deemtu akkana taati. Dhageessa gattai isma gattai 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 iftu naa fidi michoo tan bishaan dhaqi bishaan dhaqi bishaan dhaqi. Isa inni kaa dura. Lefti awan. Inni kaa isa. Maali ni hiitamee? Fidu kun waan itti ta'usan. Dalagaan teessan tana. Tamichoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi deeggartoota chaayinaala qobboodha. Yoo ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyyan baa jirtan marti keessanuu kun warraan tana Umar waan inni jechaa jiru aboo ilmaan keenyaa gadhiisaadhaa bikka Abraahim jiru na hojii deem naa deemee fidaa bikka niin beekaa bikka isaan akkatti nama dhamsan niin beekaa naan jee takkana hordoftoota keenya hordoftoota dura waan naan jette jiin hun ummata. Dubbadhu boo haan jiin iditi Abraahim ni baafta Abraahim ni baafta. Amma bakkaan an beeku san yoo ka jiraatu yoo taate dhaqee bakka san siin geessa. Ayyee Bakka san si geessee nasiiba yoo haa garu taate finnee. ayyee. An ammoo Akiida beekamu na lafa deemta takkitta bichaa. Niin beeka. Bakka toon hin beeka duraa wagii dalagaa ture waan ta'eef. niin Ayyee beeka. ayyee. Saniifuu bakka san deemnee ilaallee nasiiba keenya goonaan. Akiida amma akka Abrahaam kan isaan qabanii jiran Isaan malee namni biraa haa qabu hin jiru. ni beektaa jechuudha. Eh, Saa telefoonillee isaan kan jiru maal rabbee koo hin deesse. Wajji galaa ture bakkatti. Ayyee. Bakkatti wajji dalagaa ture waan ta'eef ni geessa amma nagayumaan anaaf ijoollee teena. Yoo ati baasuu baatte akkamiin si godha boo? Yoo ati Abrahaam kan amma harka kaa'uu baatte akkamiin si godha? Aboo carraan waa tolchu gaa bakka biraa jiraachuus mala bakkaan an beeku siin geessa siin jeemi biraa maal Ayyee. Dhageeffadhu nakaan siima. Yoo ati isa baasuu baatte an ati sitti haajaan qabu Yoo feetu isa baasuu baattee miti Jaarsa. bakkaan beeku siin geessa. Dhageenyi Agarraan nasiiba keenya. Akkumaan beeka boo bikkaan beeku siin geessaa miti ni beekta. Eega kana taatee of ni beekta bikkattis deemee deemtee tuma fidu si wajjin deema. Tamam. Bakkaan beeku siin geessa nasiiba keenya achi jiraannaan finnee Si wajjin seenaa. Na eegaa walii galuudhaan amma. Namni hedduu jira achi seennaan akkamitti hin ta'u achi seenuu nama Aan hedduu akkamitti jira. seenuu hin taane. Hin ta'u ati achi seenuun hin An bara ta'u. ati feetu an seelaa nafaa hosi achi bira dhaqeetti seelaa fa'aa didha. Ilmaan keetii fi jaartiin teen harka ati baafattus ilmaan kee kanaaf jaartii teen mootummaa harkaan naqalaa viidiyoo ta'e gartee jaartii Mataan keetuufuu siifuu fatara achi dhayinaan yoo fedhan si qabanii si ol darbuun mala. Ayyee. Yoon fi mootummaa fa'aa hojii yoo jiraatte malee akkami kophaa kee achi seentee waan takka irraa fiduu hin dandeessu jara. Ayyee. Dhugaan si himaan. Saniifuu kophaa keetii si hojii seenallee naan hin jiin. Ayyee. Bakka fa'aa akeekkachuu ni dandeessa. Kanaafuu yoo Yoo achi na harka agarre. naqu baatte Abrahaam akkamiin si godha? Takka ijoollee ta'e niin baafadhe tokko akkamiin godha? Natti Kun haa ta'u. carraa isaati gaa achisi bakka beeku san siin geessin jee birraa na dhiisi gaa. Yoo achirraa dhabne duba kalaas nasiiba isaati dhabne gaa. Yoo chiraa dhabne dhabne. Ati waan akkanaa kana uummata kana akkamitti saaddaa'u ibbeeyta. Mee jaartiin tee hogguu kalee asitti gaggabdeen harkatti akkasitti Telefooniin harka hin jiru ani ammuta akkidatti yookaanis Ati maa ati seentaa uummata kanaa wajjin maa mujrimummaa sana seentaa? Amma waan dabre Nama irraa najaachiftu ta'e. Waan dabre irraa dhiisi maaliif seentaan irraa isa akka seeneefu seenee mi'an. Amma gurbaa barbaanneetuma aayilaati yookaanoo faamilii tiyya na gadhiisuun barbaada. Si an Abrahaam Hidhaan agarraan tunis naa faamilii geesse teessee gadhiise. hidhaan tunis naa geesse. Torbaan lama guutuu na cafeecha naa geesse amma na gadhiisa. Saba yoom cafamtee yoom tuqamtee silaa akka nama godhu jirtu akka buutis cafeen akka buutitti. Ilmaanii fi jaartis fiddanii mana keessatti qollaftanii maal jechuu keessan yaadni keessan kun naaf hin galle. Yaadni keessa kun naan gallee boo Abrahaam dhabamsiiftanii Yaadni bar. keessan kun naaf hin galle. Abrahaam dhabamsi gareen ta'e Abrahaam dhabamsiiftee bar bikkanii beektaa beekumaan hin beekaa jettetti naan keenyaan siif hin gadhiis. Badii isaan hojjetaniif ana qabuun ana qixaaxuun akka miree. Badii isaan hojjetanii fi Akiid. waan kana keessa hirtaan isaa ebban keeti. Waliin dalaguun turre. Badii isaan hojjetaniif itti gaafatama fudhachuu hin Waliin dalaguun turre. Waliin yoo dalaguu turres ana asiin jira anaatu isa qabe bakka san dheenee isa agarre taanaan fuune dhabne taanaan dhabne khalas. Dhageeffadha hordoftoota. Ayyoo inni na harka seenuu baate jaartii isaatii fi fedhu haa baafatu haa fedhu haa dhiisu an. Badii Irraan kaane isaa. isaaniitiif ana ana Jaartii isaatii fi garuu ilmaan isaa na harka jiran. An mootummaa harka kaayatiin qadiyyaa dabbaraaf. Allah ni baafadhattee mootummaa harka kaayatiin qadiyyaa Ani si dabbaraaf. baafachuu fi maarree maarreen jiru ammaa harkina cabee jira narraa laaffisiidha. Sirraan laaffisu. Waan isaan balleessan an na qabachuu hin dandeessu. Hordoftoota dhageeffadha. Irraa illee ni niika jaartii fi ilmaaniin harka jira. Yoo ilmaan isaatii fi jaartii isaatiif haajaan qabaanne fedhu haanillee baafatu. Abrahiim bikka jiru nagarsiisnaa. Baafachuu maal haasofta? Ahla wasahala. Baafachuu. Awwaan sirraa ni hiika adeera kiyya. Dhagee ani mana kiyya galuu fedha. Sirraa ni hiika dhageessaa. Sirraa ni hiika garuu wajjiyaanee bikka san dhaynee Abrahiim kabaatu taanaan. Ni dheeyna Abrahiim achi jiraate taanaan alaa tuul wanni nama rakkaan jiru. Si wajjiin seenan maal Ati si hojii lubbuuti yoo sodaachuu baate seen hin hojji. Samaali maaliif sodaadha boo? Khalas lubbuuti yoo sodaachuu baannaan na hojji seen. Achitti yoo waan takka taate ammaas umarii maaree maaree na godhatte akka maqaa nan xureessine lama. Moo booda isaaniin na fidee jechuu yoo sadeem taate sa si tutu uummata kana bakka nu barsiise siin Uummanni jaanii. mujrimaanii beektaami yoo fedhan. Akkana siin jaanii siyuu qabatanii. Ee katana yoo sodaatte malee. Anaa fi isaan dura saahiba turee ati nama haaree yoo achi si agaran. Ee, hasiin nu fidee. Akka nu jala dalagaa jirtu si beekaniimi isaaniif dheenaan akka nama mana dhaqeef ati si qabachuun isaanii irraan oolu jechuudha. Hankaa bikkumaan laalladhee waan irraa taatiti nu kaas siin geessaa nu kaas. Saniifuu. Garuu niin baafadhaa jinnii allaan haqa barbaadami tokkummaa jaataa jiraata. Baafachuu. Sirraa hin hiika. Aadi sirraa hin hiikaanii. Narraa. Narraa kana jabeessi hin jenne narraa eega. Sirraa hin hiiku jira. Maali qalbiin dhagaan akkanaa tun. Nu kaasi. Kai kai yalla. Kai. Harkeen hun aan dalagu yaa fi dhiigaa. Kai kai yaani dhufna kaas. Kun hordoftoota keenya akka inni jeen dhageessan arra booda waan isarraa waan inni jennuu qabnu jechuudha. Bikka tanaas harkannaan nuu taate nuti bikka inni uummanni jiru tanaas ifi waan kana kana keessaa dhaabbadhee isinii wal tasarrafataa nuun jee jira jechuudha. Isinii wal tasarrafataa bikka tana keessaa dhaabbadhee jee jira jechuudha. Takkana hordoftoota keenya deemnee Abrahaam ilaalu yaana du'aa nu godha. Jaartiin isaatii fi ilmaan isaa nu harka jiran niin baafadha jee ifumatti haadha dheereessa. Mee raabin ulaan ilaala ilmaan. Hin bahin laaltu nu kaasi. Wanni si garsiisu hin jirtu titi kottu. Laa hulaa laalin deem. Hulaa hulaa laalin adeeroo laa hulaa laalin kottu nu kaasi. Nu kaasi. Jaartii tee boodaa waan ni godhatta rafu jiran ijoollee rafu jiran rafu jiran. Rafu jiran amma. Takkanaati hordoftoota keenya gaa kunoo Abrahaam barbaadu yaana. Na dura deem boo. Ati bikka isaanii tana hundaa bikka takka takka beekami. Kottu. Kami eessa mee isaan bana? Asii gogorra. Asiin gora. Asiin gora. Asii fi asiinis tokkuma garuu asiin deemna kottu. Yalla kottu. Ani garuu asitti yoonii fi rakkoon takka sirra dhufte ani wanni. Anta rakkoo gama kiyyaa dhiisi. Tamaam. Anmoo jideem isaan hubichaa harku. Ati Isaan mashaakila godhaa deemu jiru nama nu jala isaan kanaa barbaadu jiru ati waan ta'eef yoonii fi osoo amma gurbaa kana ni baasne innee deemnu gurbaa kana naaf ati gurbaa kana barbaada deemnu yoonii fi waan takka rageesse booda ammaas isaatu umariitu na qabsiise maare maare. waan takka illee anna qaban alal laboon Maqaa biraa rabbiin nama naaf eega buusuu malee danda'u. ilmi namaa nama nama waan hin godhu jechi dhageessa ati waan tana jalaa beettee mi gabaabdutti ifa waan taatee jirtaami adeeroo kiyya dhageeffadhu nuti isaan bikka nu garsiifnaan isaan mootummaan dheenee guutumatti areena malee wanni kophaa deemnuuf isin jirtu sii gala an bikkumaan baruu barbaadaa umma sii galee boo atis ilmaan namaarra waan oofu jiran wanni kun sirraa bareeda jaartiin ta'e hogguu keessi gaggabdee lubbuu keessaa za'aa meeqa dhabne ati sirrifachiisu boo waan akkanaa jecha. Aboo anuu sheenaweetiin jira garuu sheenawe khalaas amma. Egaa dhageessaa boo an laal adeeroo Amma laal amma. an tiyyaaf hin so'atin tamaam bikka Amma- bichaan agarsiisi mootummaan dheenee xaraguuf Bakka yaalamu. itti dhiyaanne amma amma nu sa'a takka deemneemi bakka itti dhiyaannee jira yoonii fi rakkoo takkaa jira rakkoo sana hoggaan ol seene Yoo na jala si agaranii si xalafaan ani irra hin jiru. Fuulduraanis si himee jira. Takka illee hin so'atin sanii. Takka illee hin so'atin. An bikkuttumaa arkuu barbaada. Ani garuu ati kophaa deemta. Aadii si seenaa. Bikka ati seentee irraa fiddu an bikka san dura dhaabbadhee si eegullee aadii tamaam. An bikkattii isaan irraa bobba'an saniin barbaada. Sii galaa? Ammaas bikka biraa na agarsiiftee gaa niin kalaxe naan hin jeen. Sii galaa? Mee rakkoon asii yallaa hayyee. Yaa Rabbi gaa hordoftoota gaa du'aa'ii godha. Abraahim baasu yaana kunoo Abraahim isaa beeka bikkaniin beeka je'ee. Takkanaatiti du'aamaan nu faana jiraadha hordoftoota keenya. Rabbi nu haa milkeessu. Dhageessaa deeroo walaa ati walaa jaartii ta'e waan itti barbaadnu hin qabnu nuti. Isaan kan uummata kan harkannaan sii gala. Abraahim wagabbaafnee uummata kan nu harka seennaan nuti waan isaan itti barbaadnu takka qabnu. Sii gala amma. Uummanni dalagumaafuu waan kana nama fuffuudhuu qaban dalagumaaf tana qabani. Dalaguma isaanii tana dhaabu yaana kan dalagaa isaanii tana yaman tana laaqanii waan kan uummata kanaan laaqu jira. Dhageessaa boo. Rakkoo seenne amma. Rakkoon tanami? Yalla. Mee manni ulaatame duba. Aboo na dura hin deemin akkanatti. Haa kottu manni ulaatame. Na dura hin deemin. Na dura hin deemin. Dhageessaa. Amma dhiyaannee jirra waan ta'eef. Wanti jira zabanyaa jira. Zabanyaa san. Inumaa zabanyaa kaatanii isa. Zabanyaa nama lama sadi fatta shantii ol dabarta. Hayyee. Saniifuu bakka zabanyaa san hoggaa dhiyaanne jalaa dhaabbattaati. Tamam taate olii gala. Hayyee seelaa hin dhaabbadhaatiidhaan fiksee jireenya. Tamam sii gala. Atummaan isan harka neeyinaan boota harkannaan hanqisumarraa hin ajaa. Aboonii dadhabee sa'a takka guutuu kan lafa dhoofte. Saboo kottu kaaboo nama biraa jira malee. Amma na dhagee. Hayyee. Namni akka isin barbaadaa jirus isaan kun ni beekan. Footoo ta'e hunda harkaa qaban. Saboo an aadii dhaboo. Kanaafuu amma na dhagaye zabanyaan as jira. Deemeetiin wal dubbisaan. Gurbaan jiraannaan fudheetiin asii dhufa. Asii ol na jala deemuu mamnu'aati. Kanaafuu yoo fi walitti akka sirra geessan ittiin gaafatamu. Jarri kun si barbaadaa jira. Si dhufanii gabbahanii wanta akkasii godhan ana keessa hin jiru. Tamam. Wanta akkana godhan jetteemi saniifuu boo asii takka ol na yaadin. jala hin deeminaan. Takka yaadin. Asii ol na jala hin deemin. Tamam yalla deemi asittiin si eegaati. Garuu ab oliin si qaamana arguudhaaf fedharan bikkaan arguu fedha bikka isaan jiran san. Hogguu akkana ol deemte asiin hoggana ol deemte. Kottu haa holuma dura qeetiin karra akkanatti jaladhee si eegaa bara amma Ibraahim baafnee guyyaa biraa naa deebi'ee qabsiisuu deema ummata kanaa siin galu isa. Habiibi kiyya asii ol amma manneenumaa jira manneen mana laftichi jala mana bedruumaa fi gubbaa manni mana lama mana babal'aa mana lamaan sanii jira. Zabanyaa lamaan kana bira dabaraa kan sadaffaa hawlaarra jira jechuudha. Kanaafuu asuma na eegi yoo nu jala deemtee si agaran ammoo ani haarisa kana si gadheelchanii si qaban isa. Yala deem deemaa deem deeqa kottu asutti si eega deem garuu bikka fagoo deemte si hime. Takkanaati gaartotoo keenya mee ni ilaala jee kutee anillee asiin dhaabbadhee jira. Hulumanni duran na dhiise duraan jira asiin ol seene asiin dhabama taanaan isaa beeka jaartii fi ilmaanis nu harka jiran waan takka yaadin arguuf.